gama faarsee bulaan ba'aa jira. Officially garuu mootummaan Itoophiyaa tarkaanfii fudhadheera kana godheera jedhee hin baafne. Garuu mootummaan naannoo Tigraay rukutameera jedhee ibsa baasee jira. Waan sana irratti yaada gabaabaa kennuun barbaachisaadha. Jalqabarraa lola sana eenyutu eegalee kaayyoon lola sana maa inni jedhu sirriitti ilaaluun barbaachisaadha. Ragaa barbaachisu walitti qabadheetan jira. Lolichi sun immoo lolatti Sudaan keessatti gaggeeffamaa jiru wal qabatamoo waliin qabatu jedhus hin laalla. Achi deebi'ee immoo akka waliigalaatti qophii waraanaa Abiyyi gochaa tureera. Akkuma ilaalaa turtan miidiyaan Itoophiyaa torbanoota 3 darbe kana keessattuu erga marii biyyaalessaa harka tokkoon gaggeessaa harka biraan immoo qophii waraanaa akka ture namni faanaa yookaan immoo EBC ilaalu waan kana hubata. Kaayoo waan sana maali jedhullee deebineet ilaallaa aga dhumaatitti na hordofaa isiniin jedha. Gara jalqabaa irratti lola amma lixaa Tigraayitti eegale. Kana lola kana eeyuutu eegale kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Gama hundaan ragaan agarsiisu ragaa warri biltsiginnaa haasaa jiranis ragaa warri Tigraay ibsa inni baaserraa yoo laaltanis ragaa keessoodhaanis waan garagaraa adda baafnee ilaalleenis lola kana ka eegalee Abiyyi. Kun ifa ta'eera. Gama mootummaatiin gama mootummaa Abiyyiin ifatti foormalii ibsan baafne. Garuu gara ijoollee biltsiginnaatiin faarsee bulaan haasa'u jira. Waraana kana ka barbaadee baazooyi lixa Tigraay qofatu hin ta'in karaa raayyaatiin illee xiqqoo yaalamee ture kan jedhu ragaan jira. Abiyyitu yaalaa jira jechuudha waan kana. Abiyyi immoo fedhii isaatiin yaalaa jiraayyuu maal ta'e namichi kun hin maraateeyyuu marii biyyaalessaa Finfinneetti tu gaggeeffataa jiru akkamitti lola kana seenaa jettanii gaafatu. Dhugaa qabdu. Abiyyi cinqii kanatti seensisaa jira. UAEtu saggoosaa qabee gara waraanaatti oofaa jira. Kana ragaa adda addaarraa ilaaluun danda'amee jira. Wanni ta'aa jiru lola kana lolli amma Abiyyi lixa Tigraayin eegan yookaan gara Tigraayitti lolli haa banamu jedhamee oofamaa jiru kana kan duubaa sirriitti oofaa jiru UAE. Maaliifii an jedhu boodan itti dhufu waan Sudaanii wal qabata wanni kun. Ammatti fedhii TPLF lola naannoo Tigraayitti kaasuu miti la sini haagan. Warri TPLF lola yoo barbaadan sa'aatii barbaadanitti Tigraayiif daangaa Tigraay irratti miti kan isaan barbaadan. Amma sirriitti jala buutanii ilaaltaniitti yoo ta'e warri TPLF isaa ta'u warri Shaabiyaa isaa ta'u lolli gara kaaba Itoophiyaatti akka ka'u barbaadan. Utuu du'anii Abiyyitu yoo lolli ka'e Maqaleen uummattan kaasaa jedhu qaba Abiyyi. Tigraayuma keessatti kaafnaa jedhu qaba. Warri Tigraay garuu lolli yoo ka'e irra caalaa daangaa Tigraay alatti Eertiraarraa fagoo bakka ta'ettidha kan barbaadan. Sini agarra. Warri Tigraay utuu du'anii daangaa isaanii irratti lola tokkoon kaasan. Kuni tarsimoo waraanaa isaan amma akka haaraatti hordofataa jiranidha. Yeroo hedduu amma lixa Itoophiyaa irraan keessaa'u karaa Beenshaangul Gumuziin Sudaaniin karaa wal daangessu waraanni gurguddaan gaggeeffamaa tureera gidduu darbe keessa. Waraana gurguddaa gaggeeffamaa tureen waraana sana lolli kan ture RSF fi loltoota warra Sudaan gidduutti ture. Warri RSF deeggarsa Abiyyi qabu, waraana Itoophiyaa qabu. Riib raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatu RSF yookaan warra Jaanjaawid milishaa hammetti kan UAE'n gargaartu san. Ka deeggaru Abiyyi jara kana deeggara. RSF'n deeggara. Loltoonni warri Sudaan garuu humna ida'atanii warra RSF kana rukutanii kurmuk Sudaan keessaa baasanii umarra immoo kurmuk Itoophiyaa keessaas baasan yeroo darbe. Sababa kanaanii dildilli guddaan
Sudaanii fi Beenishaangul Gumuziin wal qunnamsiisu cabee jira. Kana kan godhe immoo Abiyyi cabse. Getaachoo Guddinaafaatu cabse kan. Dildila guddaan addaan citeera. Sudaanii fi Itoophiyaa karaa sanaan kan wal qunnamsiisu kutaniiru. Warri RSF kun baqatanii asoosaa keessaallee baqatanii har'a leenjii giddugala leenjii eessatti banameef beektu yaa Oromo Mandiitti banameef. Aanaa mana Sibuu Mandii bakka safara Abbaa Caanuu jedhamu Mandii keessatti banameef leenjii giddugala leenjii RSF bane Abiyyi. RSF asoosaa Beenishaangul Gumuz keessaallee darsa isaa xaxatee gara Oromiyaatti achi dhufe. Waraana Sudaan kana oofee eessatti fidaa jira Abiyyi? Oromiyaa seensee jira. Amma gaa loltoonni Sudaan Abiyyiin ari'anii utuma jedhanii amma RSFtu ari'amaa jira. Abiyyis faanuma ari'amaa asirratti ilaalladha. Amma Abiyyiin kan dirqisiisaa jiru waan kanatti UAEdha isiniin jedheera. UAE'n dirqamaan meeshaa waraanaa waan hunda tasaabii gurguddaadhaan Barbaraarraa gara Mandiitti gadi fe'aa jiru gidduu kana keessa. Barbaraarraa haga Mandiitti biiziidha. Waraanatu gaggeeffamaa asii gadee oofamaaf meeshaa asii gaffe'aa jiru isaan. Kanammoo kan inni godhaa jiru Abiyyi karaa Alburaaniin karaa Sudaanirraan loltoonni warra TDF armii 70 jedhamullee jiru. Ka warra Shaabiyaallee kan naannoo sana sirriitti beekan illee jiru. Kanaafi Alburaan waliin wal ta'anii Abiyyiin gara lixa Itoophiyaatiin kan waraanuu jiru warruma TPLF han jedhu odeessi garagaraa jira. Baay'een isaa immoo qabatamaadhuma baay'isoo. Abiyyi olitti lixa Itoophiyaa warri Shaabiyaa sirriitti beeku. Abiyyi ergamaa TPLF ture beekamaadha. Waraana TPLF keessatti guddatee waraana TPLF ergamaa ture. Warri Shaabiyaa immoo hunda isaanii caala beeku naannoo sana. Kanaaf amma lolli gara sanatti naanneetu ture. Addi waraanaa kaabatti eegamaa ture gara lixaatti deemee ture. Kanarraa wanni isin hubattanii istirateejii waraanaa mana kee keessatti lola hin labsitu. Bakka biraatti geessu jechuudha warri Eertiraas haa ta'u warri Tigraayis amma sa'aatii kanatti waraana Tigraay keessatti hin barbaadan jarri. Waraana Tigraay keessatti akka ka'u kan barbaadu Abiyyi qofa. Abiyyii fi UAEtu barbaada jechuudha waan kana. Isin yaagaru. Kanaafi lola amma lixa Tigraayitti eegale kana ka eegale lixa Tigraay irratti warra TPLF TDFs miti. Lolichi baay'ee waan deemu miti. Lolicha eegalu malee Abiyyiif dantaa qaba amma fedhii qaba. Fedhii dhiibbaan alaarra jira, dhiibbaan biyya keessaas irra jira. Lola kana akka inni eegaluuf Abiyyi. Amma loltoonni Abiyyi gara sanatti bobbaasee turaniiru loltoota hedduu gara kaabaatti bobbaaseera Abiyyi. Loltoonni gara kaabaatti bobba'anii lolan dhaqnee akkasumatti taa'an adeemsa keessaa hin fincilu bara. Hin badu baay'een isaanii badaadhuma turan. Gara Sudaanitti kan badan jiru, gara Liibiyaatti kan bade jira, gara Tigraayitti kan bade jira. Loltuun ingeejii godhuu qaba yoo ergite. Gara sanatti dhachiiftee baaftee callisee hin ta'a waraana. Waraana yoo keessee rakkoo godhata. Kanaaf Abiyyi provoke gochuu barbaada. Dubbii barbaadaa jira jechuudha. Amma lola kana kan eegalee Tigraayin gara waraanaatti harkisuu ka barbaade eenyu? Abiyyi. Armaan durallee dirooniidhaan rukutee warri Tigraay hin barbaannuudhaan lola sana. Ammas Abiyyi xaxxaq godheetu warri Tigraay barbaadaan jirani. Maaliif barbaaduu didanii jettanii gaafattan? Ilaa jara keenya waraana tokko yoo ofii pilaanii gootee karoorsitee deemte malee waraana abbaan ta'e itti si harkisetti yoo galte irraan fayyadamtu. Warri karoorseetti si harkise sanatu si mo'ata. Amma Abiyyi Ahmad karoora qaba, UAE'n karoora qabdi. Waraana sanatti Abiyyi kan amma provoke gochaa jiru, kan dubbii barbaadaa jiru. Warri Tigraay waan kanatti
utaalanii dhumatti seenuu fi jettaniitu yaaddu natti hin fakkaatu. Humna qabu warri Tigraay. Diroonii hunda qabu. Deeggarsa hunda qabu warra Shaabiyaarra. Akka duraa sanaa Abiy akka barbaade utaalee Maqalee seeneen achirratti caffara jechuun itti ulfaata Abiy. Humna hin qabu Abiy sa'a kanarratti. Humni isaa Oromiyaa fi Amaara irratti faca'ee dadhabee jira humni Abiy. Milishaa fa'aa fuudhanii tammoo makalaakaa dhadhaniitu bar oofanii deemaa jiru. Waan nama milishaa jaarrolii biyya Oromiyaa keessa akka qoraanii goggobuudhaaf. Jara keenya milishaan waraanuu hin danda'u. Rasaasa ofuma akka warri sun rasaasaa fixatan jettee yoo yaadde ergite malee waraana keessatti muuxannoo waraanaa, leenjii waraanaa, ciminni waraanaa barbaachisaadha. Milishaan warra siilolee lolchiisu miti. Warra mo'atee si agarsiisu miti. Abiy waan kana gochaa jira. Amma fedhii amma waan kana teest ka godhaa jiru bilchiginnaatu gara sanaan teestii godha malee kanayyuu kan inni godhaa jiru dhiibbaa UAEtiin kana godhe Abiy malee sa'aatii kanatti Abiy marii biyyaalessaatiin saffisa guddaan Oromiyaa diigee ofii pirezidaantii jedhamee waan barbaadu sana ilaalcha ofii qabu sana akka sanaan biyya Itoophiyaa kanarra deebi'ee ijaare Oromoo kana bittimsee irra deebi'ee akka isaa tolutti Oromoo goobanaa taate ijaaruudha Abiy kan inni barbaadu. Isa irratti xiyyeeffatee jira Abiy. Sa'aatii kana irratti Abiy utuu koshi waan jettu barbaadu. Dhiibbaa turre jiran isiniin jechaa jira. UAEtu beenuu dhaqii. Jalqabii kan jechaa jiru UAEdha. Sababa immoo isiniin kaasa ganaadha. Ittiin dhumne. Kanaaf amma TPLFni utaaleetuma waraana kanatti seenaa fi jettanii yoo eegdan hin dogoggortan. TPLFin pilaanii ofii qabaachuu mala. Akka karoora waraana tokko namni xiinxaluu danda'u tokko laalutti waraana gaafa karoorfattu pilaan yoo gootu akkuma abbaan ta'e dhufee si dha'e miti. Yoo completely Abiy waraana fuudhee gara Tigraayitti gashe of course dirqamaniitu ofirraa rukutuu eegalu jechuudha. Carraa biraan qaban. Garuu ishee daangaa irratti akkasuma waan ta'e wayii darbatanii ibiddi wayii qabattee dhaabbatanii karaa kanaan Abiy karaa sanaan immoo Dabretsiyoon qaqqaammatu inni natti hin fakkaatu. Natti hin fakkaatu. Akkasumatti namni tokko waanuma waraanni eegalee fiigee dhaqee waan qabu qabatee itti fiiga miti. Waraanni pilaaniidhaan ta'a. Keessoo kee laallattee dandeettii kee laaltee eessa akka gahuu qabdu eessatti akka eegaluu qabdu adda baaftee humna hammamiitiin immoo akka dha'uu qabdu adda baaftee sana hunda kaalkuleeshiniidhaan waraanni gaggeeffamu malee callisamiituma wanni wayii waan taateef barii barraaqaa konkolaataa wayii gubatee dhameetuma rasaasa tash jettu waan dhaga'ameef namni hunduu waan qabdan fuudhaa ba'aa hin jedhamu. Amma warri Tigraay ibsa isaanirraa baasaniini Abiy nu dheeraa ofirraa dha'uun dirqamadha. Haa ta'u malee namni hunduu bakka jirtanitti ajajni haga dhufutti eeggadhaan jedhu ibsa baasan. Gidduu darbe keessa warri Tigraay qophiirra jiru obviously. Isa kanaafidha bara Abiy faa maal jedhu Tigraay keessatti afasaadhaan dargaggoonni miidhamanii lammileen maarloo ta'anii maarreedhanii kan isaan miidiyaa EBC faana maarreen xibaaran Abiy faa kana. Oromiyaa keessatti waggaa 7 guutuu afasaan gaggeeffame miidiyaa irratti hin dubbatamu. Ilmaan Oromoo Harargeedhaa waggaa 2 dura iyyaa turre Arsii keessaa waggaa 2 kaasee waggaa 3 dura waggaa 7 guutuu across Oromiyaa Jimma Shawaa kana Wallagga dabalatee lafti hundi Oromiyaa keessa dirqiidhaan dargaggeessa qabanii gara waraanaatti fe'aa turan. Kan hunda miidiyaa irra duubatti deebi'aa ilaalaa. Dargaggoon sun eessa dhaqan beektu hin dhuman. Nutti mameeraa deebi'ame namnuu nutti himu. Maatiin dhagayeeraa itti himamne. Haati ilmi koo jirattee yaadde amma yoona. Ilmi garuu erga wareegame waggaa 4-5 ta'eera.
maal jechuu fi wanni amma ta'ee warri Tigraay qophii kan mataa isaanii qabaachuu malu. Innamma ta'e wanni taateen amma taate kun lixa Tigraay irratti wanni taate kun kan Abiyyi Ahmad. Abiyyitu eegale. Teestis ta'uu danda'a, provocationis ta'uu danda'a. Ammatu warri Tigraay achumatti humna qaban dhaqanii Abiyyi loluu eegalanii. Kun amma taaktikii waraanaa keessatti bakka warri lola sitti kaase sanatti yoo dhaqxeef situ nyaatama. Tarsimoo waraanaa keessatti bakka abbaan si waametuun ta'in bakka ofii jette sanatti dhaqxee rukuttaa jechuudha. Warri Tigraay kaalkuleeshinii mataa ofii qabu jechuudha. Kanaaf amma namni baay'een waraanni kun bakka saffisaan deema yoo jetta kan inni saffisaan deemu yoo akkuma eegale kanaan Abiyyi loltoota isaa gara Tigraayitti akka seenan godhe. Saffisaan akka Tigraayitti seenan yoo godhe waraanichi hin dabalaa deema jechuudha. Akka malee dabalaa deema. Warri Tigraayis kitati kana labsuu jechuudha. Hunduu ka'aa waraanaan jedhu labsuu jechuudha. Leenjirra turan isaan gidduu kana. Isa kanaafidha warri Abiyyiifaa baay'ee lolaa turan. Takka Geetaachoo Raddaadhaan asitti hiriira waami Finfinnee irratti hiriira waami jedhanii namni dhalattoota Tigraayin gadi bahaati wanni ta'a lolli nu barbaachisa wayyaaniin haa baddu jedhaa hiriira bahaadhanii Geetaachoo Raddaan gadi bahee sabaaf sablammii walitti qabee fi bilchiginnaan achi gaafanni Tigriffaan itti haasa'u namni baay'ee walitti qabame Tigriffaan dhaga'u. Hin dhaga'amu duubatti dhagaa laala. Hin dhaga'amu ayisamaam jedhu warri walitti inni qabe Geetaachoo Raddaa. Sabaaf sablammii walitti qabanii kana hunda godhanii TPLF nurratti qophaa'aa jira maarree jedhanii wanneen ofii isaanii haga har'aatti Oromiyaa guutuu keessa lixa Oromiyaa haga bahaatti kibba Oromiyaa makaaba Oromiyaatti dirqiidhaan dargaggeessa guyyaa guyyaan waraanatti guuranii akka qoraaniitti bobeessanii deebi'aniillee namatti ni mani bara achi dhaqxe nama kana du'e illee jedhan. Isa kanaan hin balaaleffatamu kun. Ka warra Tigraay qofatu humnaawanii akkas godhan jiruudhanii akka nama Tigraayiif yaadeetti gaa jechuudha. So wanni amma ta'e kuni ka bilchiginnaati jechuudha waraan ittiin lixa Tigraayitti taate. Malee kan natti hin fakkaatu warra TPLF natti hin fakkaatu. Warra TPLF qe'ee isaanii keessatti mallattoon ture akka agarsiisutti taaktikii waraanaa warri qorattan immoo akka beektanitti istirateejii waraanaa warri qorattan akka laaltanitti warri TPLF daangaa isaanii irraa fagoo irratti Abiyyi mo'achuu barbaadu. Amma waan sin ajaa'ibu warri TPLF akka duratti sanaa natti hin fakkaatu. Hoo Abiyyi gara Maqalee illee deemee Maqalee waan diffeendi godhan natti hin fakkaatu. Akka duraa sana Maqalee waan diffeendi godhan natti hin fakkaatu. Abiyyi wanni Maqaleetti qajeele isaan immoo gara Finfinneetti waan qajeelan natti fakkaata. Jechuun taaktikii waraanaa akka duraa sana hin eegina. Gaafa Abiyyi faa Maqaleetti dhaqnee abaluun rukunnaa jedhanii deeman namni achitti jala dhaabbatu waan jiraatu natti fakkaata. Taaktikii waraanaa haaraa dhufuu danda'u jechuudha. So utuu ati achitti eegdu bakka biraatti lolli ka'uu danda'a jechuudha. Utuu iddoo biraa eegdu baharratti eegdu lixarratti waraanni gurguddaan advaansi gochuu danda'a jechuudha. Utuu kaabatti eegamu bakka biraatti onni jechuu danda'a. Kana keessa Abiyyi rakkoo keessa galee bakka adda addaatti waraanni akka dafee wanni ta'u ka'u barbaaduu danda'a. Garuu dhiibbaa isa alaatu caala siniin jechuudha. Dhiibbaan alaa kun maa inni sa'aatii kanatti akkuma siniin jedhee Abiyyi marii biyyaalessaa sana qofa kan inni barbaadu. Garuu immoo UAE lakkii hojii hojjetaa hin jirtu jedhaniiru alaqoonni isaa. Amma Sudaanii wal qabata wanni kun.
Sudaan keessatti waraana guddaan gaggeeffamee Alburaan warra RSF kana mo'ataa ture. Amma gidduu kana keessaa warra RSF baay'ee mo'amanii Alburaan loltoonni Alburaan baay'ee naannolee hedduu fudhataniiru. Amma oduu kana yoo laaltanii maal jedhaa lolli har'a bahe oduun kun loltoonni Itoophiyaa Sudaaniin seenaniiru jedha lolli kun. Loltoonni kun karaa Alfaashagaa naannoo Alfaashagaa kana karaa Amaaraan naannoo Amaaraatiin loltoonni Itoophiyaa Sudaaniin seenuu isaanii warri miidiyaa warra Sudaan baasaniiru kan har'a. Oduun immoo mirkaneeffanneeni lolli gara lixa Tigraayin eegalee jedhan wal qabsiisaa. Torbee tokko dura Blue Nile State karaa lixa Itoophiyaatiin karaa Beenishaangul Gumuziin loltoonni Sudaan RSF irraa fudhataniiru. Blue Nile State kurmuuk Itoophiyaa dabalate. Kanaaf amma daangaa Itoophiyaa kana wal irratti RSF rukutamee bahaa jira jechuudha Sudaan keessa. Eessatti baqa ture tokko gara Chaaditti baqata gaditti RSF yookaan immoo gara Itoophiyaatti achas baqataa jechuudha. Amma daangaa kanarraan yoo loltoonni Sudaan RSF haxaanii baasanii RSF lafatti baqatu qabu guutummaa guutuutti mo'amaa jechuudha. Amma mootummaan Sudaan Alburaaniin kan hoogganamu lola doondatti labseetu irraa fudhataa jira RSF kanarra. Amma Kordofaan irraa fudhate. Bakka baay'eetti RSF kanarraa fudhate. RSF kun immoo meeshaa Mohammed Ben Zayed kan warra UAE'ti. Loltoota UAE'ti jarri kun. Lammii warra Arabaatiif lolu baay'ee. Gurraacha kana baay'ee fitu. RSF nama genocideedhaan kasasamee jira. Durattis taanaan RSF kun Jaanjaawid milishaa jedhama. Jaanjaawid milishaan kuni yakka waraanaa waan sukkanneessaa godhu. Jara kana dhagaa hiriyoonni Abiyyi Ahmad. Jarri kun mo'amaa jiru Sudaan keessatti. Amma rakkoo kan ta'e warri mootummaan Sudaan jara kana mo'achaa waan jiruu fi jarri kun lafatti baqatu dhabaa jira. UAE'n maaluma godhaa jirta Abiyyi Ahmad ittiin yeroo akka ta'een gargaari. Karaa Beenishaangul Gumuziin karaa Blue Nile'iitiin Abiyyi bulchaa Blue Nile durattii tokko Jibuutiitti waamsisee nu gargaarii jedhee gaafate ture. Hindidi bulchaan sun. Amma carraanii Abiyyi qabu loltootuma ofii fuudhee Sudaan seensisuudha jechuudha. Gaafa Sudaan seensisu maal ta'a? Loltoonni Sudaan harki ta'e loltoota Itoophiyaa gara Sudaan seenan kana rukutuudhaaf achas deebi'u gara bahaatti deebi'u jechuudha. Amma silaa loltoonni Alburaan gara lixaatti gara Sudaan keessaa gara lixaatti gara kibba lixaatti bakka RSF jiru kana keessaa qulqulleessuudhaaf deemaa jiru. Isaanirraa humna gara kanatti akka hiramuuf RSF deebi'ee akka bayyanatuuf jechuudha. Abiyyi gara loltoota Itoophiyaa gara Sudaan seensisee jira. Amma har'a akka breaking newsitti Sudaan keessatti dubbifamaa jira. Loltoonni Itoophiyaa Sudaan seenaniiru har'a. Karaa Gondarirraan seenan immoo karaa Ummaa Barakat jedhamu tokkoon seenan. Google godhaa ilaalaa. Bifuma wal fakkaatuun karaa lixa Tigraayinis immoo waaxash godheetu waa akkas agarsiise Abiyyi. Maaliif wanni jirtu armii sabaan jedhamtu kuni armii 70 wanni jedhamtu kuni Sudaan keessa Alburaaniin deeggarti. Amma alaansiin jiru maanni mootummaan Sudaanii fi humnoonni Tigraay wal deeggaru. Abiyyi fi RSF'nis wal deeggaru. Wanni kun lola regional war ta'ee jira jechuudha. Lola regional wal dhabdeen kun waraanni kun
waraana Itoophiyaa keessatti hafu qofatu hin ta'in hirmaattonni isaanii kan gaanfa Afrikaa ta'ee jira jechuudha. Amma wanni Abiy har'a eegale dubbiinsaa gara Sudaanitti dharra caalas niin jechuudha. Kana duuba immoo kan jiru Abiy cinqameetu dirqiidhaan gara sanatti oofamaa jira malee Abiy sa'aatii kanatti Sudaan faana wal loluun barbaadu. Guyyaa 2-3 dura koo Warqinee Gabayyoodhaan dhaqiitii Sudaan Alburaaniin akka taate ta'i jaarsummaan narraa qabii waanuma ta'e haa fudhatanii an rakkadhe jedhee ergata. Gama tokkoon immoo UAE'n morma isaa qabdeetu beenuu dhaqee humnarraa hiriifi. Warri Tigraay Alburaaniin deeggaru ati immoo hammettii deeggarii RSF jechuudha. Jaanjaawid milishaa deeggaree dhameetu Abiy Ahmad waraana Itoophiyaa akka isaan Jaanjaawid milishaa akka isaan RSF faana wal ta'anii waraana Alburaaniin rukutaniif kana godhaa jira jechuudha. Nama gaddisiisa. Amma gaa waraana daangaa Itoophiyaa alatti gaggeeffamu kanaaf immoo waamichi eenyuuf godhama beektu? Oromoodhaaf kootuu nafaana dhaqiitii naadhumi Sudaan keessattis naadu'i Eertiraattis naadu'i Tigraayittis naadu'i naannoo Amaaraa keessattis naadu'i Oromiyaa keessattis dhaqi naadu'eedhaan Abiy. Mootummaa keetu baduudhaa deemaa jira. Mootummaa Oromoota akkas ta'aa jiran. Farra Oromoo wanni ta'e kun jechuudha. Sirni Oromoo duguugee lafarraa fixe kun waggaa 7 guutuu qe'ee Oromoo diigee tokkummaa Oromoo balfee diigee mana Oromoo gubee qaroo Oromoo hunda ajjeese Haacaaluu Hundeessaa kaasee hanga Battee Urgeessaatti nami akka Abiy Ahmad Oromoo fixe hin jiru. Abbootii gadaa fixee lafarraa kaleessan tarbiisaa naannoo Amaaraa faana godheen abbootii gadaa fixee keetu buurri maddamarii gadaadhaa jedhee yaase. Buurri maddamarii gadaadhaa jedhee yaase. Buurri maddamarii Abiyyi gara jabeenyummaadhaan Oromoo fixanii ajjeesu, Oromoo diigu, walitti buusu, Oromoo lafa hundatti diina gochuu, sabaaf sablammii irratti kaasu. Bu'uurri maddamarii Abiy kanadha. Sirna kanatu dhagaa koottaa naa du'a. Sudaanitti dhaqaa naa dhuma jedhee ijoollee Oromoo har'as dirqiidhaan afasaa meeqaan aanaatti kootaan itti ramadamee akka jaldeessaa akka bosonuutti faana fiiganii dargaggeessa qabanii mana leenjii gashanii daa'ima waggaa 15 kaasee 14 kaasee ijoollee hiriirsanii gammoojjii naannoo Amaaraatti akka dhumtu, gammoojjii naannoo Tigraayitti akka dhumtu, gammoojjii naannoo Eertiraatti akka dhumtu, gammoojjii naannoo Sudaanitti akka dhumtu, Oromiyaa keessa obboleeyyan waliin akka wal fixxu kana godha Abiy Ahmad. Kanatti waamicha waammataa jechuudha. Maan inni amma Abiy waraana nama Tigraayitti lixa Tigraayitti xiqqoo eegale yoo Abiy puush godhee waraana Tigraay keessatti oofu barbaade qofatti fufu malee warri Tigraay waan Abiy eegaleef dhaqanii kiyyoo sana keessa waan galan miti. Kuni taaktikii dhuma waraanaa takkasi. Sinii galuu qabu. Sanarraa kanaaf immoo fedhiin Abiy immoo isinitti miran. Marii biyyaalessaa kana xumuratee akkaataatti Oromiyaa kana tokko tokkoon diigu seera godhatee labsiin baafatee ofiisaa naggasee akka pirezidaantii jedhamee muudamee inni akkaataa ofii barbaadu sanaan ilaalcha ofii sanaan Oromoollee diigeen irra deebi'ee ijaarrachuu barbaadan. Itoophiyaa kanas irra deebi'ee ijaarrachuu barbaadan. Ji'oogiraafik maaloo jettanis maal jettan waraanaan inni kan qaxaqaxee kan inni bushuudhaa barbaadu. Waggaa 7-8 guutuu waraanaan bulte Itoophiyaan ammas haga Abiy masaraa san keessa taa'utti waraanumaan dhumataa, saamamaa, gidirfamaa, mirga dhabaa.
cunqurfamaa jiraattaa jechuudha. Sirna akkasiiti sirna Abiy. Heerasaa akka isaa tolutti hin godhataa torbee lama sadii ji'a tokko booda Itoophiyaa hizbi እንኳን ደስ አለ isin jedhee ibsa sii baasa. Labsii hiree ofii murteeffachuu sabaaf sablammiif dhufe irraa haqeetu Oromoo baga gammadde mirgi kee ati waggaa 150 gaafataa turte hundi isaa sii deebi'eera isin jedhu. Kanaan dura waggaa meeqa ta'eera afaan Oromoo afaan hojii federaalaa sinii goone baga gammadde Oromoo jedhee kan inni ibsa baase tokko viidiyoo isaa duubatti deebitanii ilaaluu dandeessu. Atiin 2021 haa ta'u 2020 haa ta'u yeroo bilchiginnaa ijaaru sana ibsa baaseen Oromoodhaan maal jedhee amma bilchiginnaa yeroo sana Oromoon diddee turte jalqaba. Walitti makamuu kanaa didde. Jennaan ibsa isaa sanaan Oromoo baga gammadde gaaffiin kee gaaffiin afaan Oromoo afaan hojii federaalaa siif haa ta'u jettee qabsoo meeqa dhiigatti dhangalaafte sii deebifnee jirra jedheeti ibsa baase. Namni deebi'ee gaafate jiru. Eessa ga'e wanti sun jedhe. Amma gana maaltiin jedhu marii biyyaalessaatiin Oromiyaan facaaftee kaateet Oromiyaa diigneetu afaan hojii kee immoo translaatorii si goonaa jedha Abiy. Afaan 50 afaan 5 faana translatoriidhaan itti fayyadamuu dandeessa. Inni ta'u amma lubbuun koo jirutti siin jechuu isaati. Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa akka afaan Amaariffaatti walqixa morma kootu kennama malee hin ta'u siin jechaa. Amma afaan Amaariffaa Itoophiyaa keessa bakka hundatti baratamu. Gaafa afaan torba afaan hojii gootu afaan torba sii baramatama sitti fakkaate annama maastersii koo afaan imaammata afaanii irratti dalagadde barreeffama kitaaba maxxanseera waan sana irratti yoo afaan lama goote dirqiin barsiisuu dandeessa afaan 6 afaan torba afaan 11 afaan hojii yoo goote garuu afaan tokko sanatu itti fufaa kaan translatoriidhaan isa ammayyuu mirga qabda. Mbeeku ta'e namni siika afaan hiikootti gadi buuse jechuudha. Kanaadha amma kanaadha siin deebisaa siin jira. Sayyuu immoo waggaa meeqa dura waggaa 5 dura sinii deebiseera baga gammaddan jedhee namni ammas deebi'ee fulbaanarra baga gammadde Oromoo gaafiin kee sii deebi'eera. Dura kanatti barbaaddu gola jaan barbaada jettee turte ifama gola jaan barbaada gola jaan keessi ijaareera siin jedha Abiy kanaaf si dhufe jechuudha. Inni kan barbaadu ishii kana gola jaatti si qoodee lammata akkan kaanetti si cabsee namaa gadi si godhee akkati of jibbitu si godheetu kaayyoon isaa isa kana. Oromoo hin tuffata miti akka namaatti illee ilaalu. Gaafa barbaade dhufeetu walitti ishii qabeetu ergamtoota isaa Wanni keewwata 39 Oromiyaa ijaarra baay'ee taasisaa. Keewwata 39 immoo heera keessaa baasaa jedhaas immoo. Amma yeroo darbedhanii gaafa TPLF ifama gaafa TPLF Dabra Siinaa geessu keewwata 39 cituu dandeenya baay'ee sobee abbootii gadaa yeroo sana rashansiisee baay'ee. Dabra Siinaa gaafa walitti TDF ga'u waboon jara faana mallatteesse waan jedhameefi saffisa guddaan abbootii gadaa rashananiitu wabootu rashanedhaniiti himan. Dabra Siinaa ga'e waan ta'eef Oromoon akka inni waboo irratti ka'u. Asii bilchiginnaan immoo anatu Oromoodhaa dhaabbata jechuudhaaf. Wabooni kunoo abbaa gadaa rashaneetu wayyaanee faana wal ta'ee jechuudhaaf. Boodarra immoo ofuma isaaniitii waa hunda isaa baasanii ofii akka rashanan Shimallisis haasa'ee hundi isaaniitu adda baheera. Komishiiniin mirga namummaa Itoophiyaa mataan isaa qoratee xumuree ajaja koree nageenyaa Shimallis fa'iin akka abbootiin gadaa rashanaman adda bahee jira. So maal siniin jechuu fi
ammas taanaan meeshaa godhatee kan itti fayyadamuuf inni deemu Oromoodha. Oromoodhumatu dhumaaf. Oromoodhuma diigammoo. Oromiyaadhuma balleessammoo abi. Diinni isaas Oromoodha. Meeshaan isaas Oromoodha. Waa hunda Oromootti fayyadamu. Akka namaatti ilaalu jechuudha Oromoo. Ni tuffata Oromoo. Amma immoo itti taphatanii waggaa 7 guutuu fixanii ajjeesanii hidhanii gireessanii yeroon geesse amma hadiinoodhanii itti dhufanii. Masfinaaraa waamee kan inni amma waltajjii maarree godhee kan inni marii biyyaalessaa godhu kun ikkoo Oromoon dadhabdeetti faayidaan qabdu hadiinoodhanii itti fidanii barama. Waggaa 4 nu eeganii baay'ee hamma Oromoon dadhabdutti jedhanii. Amma assessmentii isaaniitiin Oromoon dadhabdeetti jedhanii walitti shii qabanii nama 4,000 walitti qabnedhanii 4,000 keessaa maarree sagalee warri kennu sarkaa nama 500 jedhanii bakka 8 qoodan keessaa nama 22tu Oromiyaa bakka bu'a. Naannoon Harariis nama 22 qaba. Magaalonni lamaanis 22 qabu. Naannoleen hundi Itoophiyaa keessatti 22 kennaniif. Nama Oromiyaa fi naannoon Hararii nama 22 lamaan heera jijjiiruu deemu. Waa'ee Oromiyaa jijjiiruu deemu. Waa'ee Finfinnee murteessuu jechuudha. Kanadha kaa Oromootti baacaa jiraabi. Kaadiree walitti qabellee akkuma baay'ina kaadireetti illee Oromiyaa keessaa kaadiree baay'ee qaban maal ta'a kaadiree baay'ee yoo keessa gashi. Masfinee namba kaleessa walitti qabeetu maal jedha? Hundi kee 22 sii kennee 22 murteessitaa jedheen. Kaadireen Oromiyaa irraa walitti qabamte illee 22. Parsantii 75tu murteessaa jedha. Nama 22 parsantii 9 dhimmi hafe walitti yoo hidhaame parsantii 90 meeqa ta'a? Waa'ee Oromiyaa kan murteessu, waa'ee Finfinnees kan murteessu, waa'ee Oromoo kan murteessu walitti qabeet akkasittiin Abiyyi diraamaa irratti hojjeta Oromoo. Kanadha dhaabbattee mootummaa kooti jetti kaadireen Facebook irra yaabbatte. Kaadiree yoo barbaadde dhaqi loltuu ta'iif. Gammoojjii naannoo Amaaraa keessatti dhaqi faannoo faanatu wal loltuu dhuun. Faannoo isa Wallagga keessatti Abiyyi ijaaree uummata keenya guyyaa guyyaan fixa. Maa baasuu dadhabde? Maa baasuu dadhabde? Abiyyiin hin gaafattu Kaadir. Faarsee bulaan nama dhiba bara. Abiyyi Ahmad faannoo Wallagga keessatti ijaaree ofiisaa. Wallagga deebisee akka Walqaayititti lafa wal dhabdee godhee gaafa ijoolleen Oromoo poolisii Oromiyaa keessaa faannoo Abiyyi ijaare kana baasuudhaaf fedhii godhatanii onni godhan dhaabaa mo'edhaan. Ijoolleen poolisii Oromiyaa bar bakka nuyi Wallagga keessa Wallagga Bahaa fi Horoo Guduruu keessatti hillolloodhanii didanam. Maa inni ennaan gaafa shiftaa Abiyyi walitti qabeechi keessa kaa'e kana ijoolleen Oromoo rukutuudhaa deemtu Abiyyi dhaabaadhaan. Dhaabaadhaan. Kanadha jalqabamee Wallagga keessaa bilisa of baasime kaadireen isa saganaa Maqalee yoo dandeesse immoo dhaqi loli. Garuu uummata Oromoo qoraan godhattee akka kanaan dura fixuu fichisiisuu hin dandeessu.